yaa afaan Oromoo wanniin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Tayammumni wuduu'a fi qaama dhiqatuu keessatti biyyee bakka bishaanii buufatu bakka bishaanin humna wuduu'a afran dhiqan biyyeen fuula fi harka lamaan haqu bakka qaama hunda dhiqatan biyyeen fuula fi harka lamaan haqu duuba bakka bishaanii biyyeen xahaaratuun haala as deemu kanatti gaya. Tokkoffaan yoo dhukkubsatee bishaanin dhiqatuun kan isaaf hin mijjooyne ta'e. Lammaffaan yoo bishaan dhabe eega barbaade. Sadaffaan yoo bishaanin dhiqatuun kan dhukkuba isatti ida'u yookaa itti fidu ta'e. Afraffaan yoo kan wadda'atuun ibaadaa dabartu tan akka iidaa janaaza'a faa duraa dabarsu ta'e. Ulamaa garii biratti haala dabarsine kana keessatti tayammuma godhatuun ni gaya. Akkaataa tayammumaa. Akkaatan tayammumaa hunoo akkana. Tokkoffa harka lamaanin biyyee xaahira dhaawu. Ulamaa garii biratti cirrachaa fi dhagaa xaahiraan dhayuun ni gaya. Lammaffa biyyee san harkarraa if hurgufee harka lamaanin fuula haqu. Sadaffa ammas lammada harka lamaanin biyyee yookaa dhagaa dhayu duuba shanacha bita'aatin harka mirgaa haqee shanacha mirgaatin bitaa haqa hanga ciqile'etti. Ulamaan gariin hanga hidhannaa sa'aadhatti yookaa girjatti je'a. Tayammumni bakka wuduu'ati dhaabbata. Hoggaa takka hoggaa wuduu'a dadhaban bakka isaa biyyee fiduun gatii wuduu'a mul'isu. Wuduu'ni ibaada'a fi fayyalle'eef gatii guddoo qaba. Islaamni humna wuduu'a afran halkanii guyyaa keessatti hoggaa shan sadii sadii dhiquu haraa godhuun akkaataa fayyaa qaamaa taruuhii tan islaama dura hin jirre takka islaama dura hin kaayamin nuu kaaye. Waan islaamni wuduu'a keessatti namaa laaffise. Namni tokko yoo wadda'atee huffii miila isaa hanga koome'etti dhoysitu uffate yoo wuduu'ni duraa caphee lammada wadda'atuu fedhe huffii san hin baafatu miila hin dhiqatu huffii san gubbaa waa xiqqo haqa. Sa'aa diiddamii afur keessatti akkas godhuu ni qaba. Yoo
warra biyya taa'u ta'e ammoo yoo musaafira ta'e hanga guyyaa sadiiti fi halkan sadii huffii gubbaa haquu qaba. Hoggaa wadda'atu hunda yoo isaa huffii uffatu wanni qaama dhiqatu utti isa dirqu itti argamte huffii baasee miila dhiquu qaba. Haquun isaaf hin gayu. Huffi irra haquun wudu'a keessatti malee dhiqatiinsa keessatti miti. Yoo kabaan mada'arra jiraatte waan mada'arra kaaye san gubbaa haqa. Bakka fayya'aa humna sanirraa dhiqee qaama dhiqatu. Eega wanni qaama dhiqatuu namarratti wajabsiisu namatti argamte waan qaamarraa mul'atu rifeensa wajji dhiquun dirqi'i. Wanni qaama dhiqatuu wajabsiisu waan as deemu kana tokkoffaan dhala'atti ida'amu bishaan namarraa bayuu baatu. Lammaffaan abju'uun dhala'atti ida'amee bishaan irraa bayuu. Yoo bishaan hin bayin dhiqatuun isarratti dirqi'ii miti. Sadaffaa dhiirri aadaa dhala'atti dhufu duuba hoggaa irraa cite dhiqatuun dirqi. Afraffaa dhiirri dhalaa ulma'aa dhala'atti dhufu duuba hoggaa irraa cite dhiqatuun isi irra jira. Wanni itti akeekun barbaadamu namni qaama hunda dhiqatu yookaa garii dhiqatu takka wadda'atu waan irraa dhiqatu san niyyatu takka waan irraa wadda'atu takka tayammuma godhatu niyyatu qaba. Jalqaba waan dalagamutti yookaa dhiqamutti waan hoggaa dhiqatanii fi hoggaa wadda'atan je'an namni fedhe baratuu dandaya. Haa ta'uu isii malee dhiqatuun fayya'a waan niyyaan tolteen.